السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما كم جرت هردفتو تشانالي كينيا سجنتا كينيا غيار راتين editing text مايكروسوفت وورد رت ولين إلى الله سجنتا كينيا حاجات أمراتين ولين ترتي غاري سنين جنا يوتيوب كينيا غرمي اي سي تي سبسكرايب لايك شير غچون نهردو فاي سنين جنا editing text يوكينمو مايكروسوفت وورد رتي editing text ورجلمن أكاتا يتفيدمي سالا وورد رت ولين إلى الله egan editing text warjedhaman warra kana torban isaaniiti jechuudha. Isas akkaataa itti fayyadamuu dandeenyu cut, copy, paste, undo, redo, find and replace kan jedhaman kan akkaataa itti fayyadamuu dandeenyu. Kati fakkeenyaaf dookumentii barreessinee ilaalla. Dookumentii paragraafii barreessinee ilaalla akkasitti. Dan cut jechuun asirraa akkaataa itti yookiin irraa muranii kaasanudha. Mee dookumentii kana select godhee akkasitti sin agarsiisa. Kana erga select godhee booda bakka kana dhufuudhaan as home jala cut kan jedhu kun as keessa jira jechuudha bakka kanarra. Cut yeroo godhu akkasitti muree kaasaa jechuudha tekstii amma yookiin immoo kun bakka kanarraa karaa gabaabaadhaan keyboardirraa Ctrl+X yoo jettan muree irraa baasuu danda'a. Akka ammaatti erga select gootanii booda jechuudha. Erga select gootanii booda computer keyboard keessanirraa control gadi qabuudhaan X yeroo itti dabaltan ammas akkasitti muree kaasa jechuudha. Cut jechuun muruu jechuudha. Itti aansuudhaan lammaffaa editing text irra copy jechuun duplicate text jechuudha. Yookiin immoo barreeffama copy godhaa baay'isuudha. Mee asirraa akkaataa itti copy gochuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Asirraa erga akkasi select godhe copy kan jedhu kun bakka kana ni jira. Asuma home jala copy jira. Amma dookumentii kana tekstii kana copy godheetiin jira. Bakka kana dhufuudhaan gara gadi jalatti tuqadhee bakka kana dhufee paste gochuun qaba. Paste jechuun kaa'uu jechuudha. Yookiin immoo Ctrl+V dhaan illee kaa'uu ni danda'a. Akkasitti kaa'aa jira jechuudha. Kun copy yookiin immoo duplicate text jedhamee waamamaa jechuudha. Itti aansuudhaan paste inni nuti jennu kan asirratti gadi naqaa deemnu yookiin immoo yeroo akkasitti paste goonu kan nuuf kaa'aa deemudha jechuudha. Inni kun Ctrl+V dhaan illee keyboard keessarraa yoo gootan akkasitti naqaa deema jechuudha. Kanaaf copy'n haala kana fakkaata. Inni itti aansu arfaffaan undo jechuudha. Undo jechuun duuba deebi'uu jechuudha. Waan sila hojjetaa turre yookiin haqaa turre san duuba deebisnee balleessuu yookiin immoo kan bade deebisuu. Fakkeenyaaf asirratti isinitti agarsiisa. Kana select godhee ka'ee mee kalarii isaadha nan qayyaara. Kalarii isaa bakka kana deemee akkasitti select godhaa jechuudha. Amma kun kalarii qaba. Kalarii kana bakka jalqaba kalarii hin qabnetti deebisuu yoo barbaade kunoo gubbaa kanarra undo kan jedhu ni jira jechuudha. Undo kan jedhu ni jira. Yeroo tokko yeroon tuqu of duuba deebisaa jechuudha. Agartanii haala kanaan bakka kalarii hin qabne silaatti deebisee jira jechuudha. Inni kun undo jedhama yookiin immoo keyboard keessanirraa Ctrl+Z yoo itti dabaltan akkasitti deebisaa jechuudha. Akkasitti deebisaa. Inni itti aanu redo jechuun undo jechuun of duuba deebisa. Redoon immoo fuulduratti kan deebisuudha. Faallaa undooti jechuudha. Fakkeenyaaf sila halluu qabu sana irraa haqee ture undo jedhee duuba deebi'ee amma redo yoo hin jirre halluu silaa sana ni deebisa. Asirraa redo yookiin immoo undo fuuldura jira jechuudha. Redoon akkasitti yeroo deebisu amma naaf deebisee jira jechuudha. Waan akka tasaa dogongortanii balleessitan undo yoo jettan duuba deebisee fiduu danda'a jechuudha. Akkasitti undooniif redoon illee akkasitti fayyadamuu dandeessu. Ctrl+Y yoo jettan illee hojjechuu danda'a jechuudha. Inni itti aansu ni xumuraadha. Inni jaaffaan find jechuun barbaaduu jechuudha. Asuma home jala dhaqxanii xumura kanarra yeroo dhuftan find text yeroo tuqxan kun asirratti dhufee beera navigation karaa gabaabaatiin jechuudha. Tokko karaa kanaan. Inni lammataa asuma bakka xiyyaa kana tuquudhaan advanced find kanarratti akkasitti tuqattu. Erga tuqaxanii booddee barbaadu fakkeenyaaf as keessaa jecha online yookiin immoo jecha video jedhu as keessaa akka inni nuuf barbaadu itti himna. Video then find jenna bakka kana dhufne find yeroo argaa jirtu yoo ta'e kun asirraa tokko argatee jira. Ammas itti aansuudhaan barbaadin jedhaanii ammas kun asii argatee jira. Then ammas
argaa jirtoota akkasitti find gootanii document yookiin immoo text barbaaduu dandeessu jechuudha akkasiin haala kanaan. Dan egaan hordoftoota keenya we are finished search the document. Text sana barbaade fixeeraa jedhee akkasitti nu himaa jiru kun find jedhame yookiin immoo text karaa gabaabaatiin yookiin immoo lakkoofsa maqaa namaadhaa barbaadan tokko tokkoon barbaadurra find keessa galtanii yoo search gootan al tokkoon argachuu dandeessu jechuudha. Inni itti aansuun xumuraadha replace dha. Replace kan jedhu kun bakka kana jira. Dan replacing finding inni jalqaba video dha. Replace kan gochuutti barbaadne yookiin immoo kan jijjiiruu barbaadne fakkeenyaaf bakka video jiru sana footoo galchuu barbaadna textiiraan footoo jedhee tan galchaa. Then replace yeroo hin jiru argaa jirtu yoo ta'e replace yeroo hin jiru ni jijjiiraa jechuudha. Argaa jirtu yoo ta'e haala kanaan bakka sila video jiru sana irratti footoo jijjiiree fixeeraa jechuudha. Kun replace jedhama jechuudha. Yookiin immoo keyboardii keessanirraa control plus h yoo jettan haala kanaan fidaa jechuudha. Egaan Microsoft Word irratti editing text warri jedhaman haala kanaan bifa salphaa ta'een dokumentii keessan irratti yookiin immoo Microsoft Word irratti bifa salphaa ta'een fayyadamuu dandeessu. Hordoftoota keenya sagantaan keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Sagantaa itti aanuun haga walitti deebinutti turtii gaarii. YouTube keenya subscribe, like, share godhaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum.